Jiituu yaa jaalallee too jiituu yoon hin si arguu baadde aduun nuuf hin dhiitu. Yaa jaalallee too jaallee bulee ooluu hin danda'u osoon takka sin laalle. Jaalalaan nama ottee onnee kiyyas fudhattee maal akkan baadhee deemus hunda isaa na to'atte. Jaalala na qabsiistee hirriba na dhabsiiste. Ergan jaalala keetiin qabame hiriyaa biraa dhabame. Yoo nama wajjin jirus siniin namatti of dhaada. Yeroon kophaa koo taasu waanuma keetii yaada ciisus hirriban qabu dhibee jaalalaan aada. Yaada keetiin guutamee halkan qaaxiraan bula. Ni dhuftaafin si eega hin dhuftu jee yaadee takkaa cufadheen beekuula. Atuu hafuu hin dandeessu silaa na yaaddee dhufta. Silaa siif danda'ame akka jeetti barartee hulaa koo narraa cufta. Hulaa koo banaa dhiiseen kophaa si yaada ciise. Yoo rakkattee haftellee yoo dadhabdee raftellee dhufuu dhabuu kan keetiif anuu sitti hin mufadhu. Obsuu dadhabee aaree garaa sirraan muradhu. Osoo hin rakkatinii silaatuu yoom haftaa. Osoo hin rakkatinii silaatuu yoom haftaa. Atuun arguu baannaan gammachuu tokko hin qabdu hoggam dandeessee raftaa. Siif milkaa'uu dadhabee hamma feete yoo turte yooniif hin turee dhaqenan keessummeessu jettee takkaa yoom abdii murte. Rakkachuu keetiin beeka anuu jarjareen aaru. Obsaaniin bira darba ati naan taane jee jaalala kan kee hin shaaru. Yaa jaalallee too jiituu akkanan biraan deemneef tan jaalalaan na hiitu. Daqiiqaa 10 na dhabuu hin dandeessu. Biraa deemee turraan cinqamtee rakkatti lubbuun gad hin teessu. Lubbuu fi caalaa lubbuu koo jaalatti. Madaa qaama kiyyaas na wajjiin laalatti. Jaalala dhugaadhaa onni irraa naaf laattee ba'aa isaa hundas ana wajjiin baatte. Daqiiqaan deebitee na yaaddi. Halkanis irraftu dhukkubsattee aaddi. Jaalalaan cinqamte ciisuu hin dandeessu. Kaatee na barbaaddi dhabe jetteen teessu. Ati qofaa miti anilleen akkasii. Sittin jijjiiramu akkuma kaleessaa sin jaalarrasi. Har'as akkuma kaleessaa onnee koo dhuunfattee kophaa keessa teessa. Rakkoo yeroo dheeraan gargar fagaannullee wal arguu dadhabnee fagoo wal yaannullee. Akkanatti namnu gaaf tokko wal garraa yaada yeroo dheeraa waliin baana dharraa. Ati yeroo hunda akkan dhufu feeta. Anis akkasuma garuu siif hin galle si dhiisuu barbaadee akkan hafe seeta. Yaada kee si baasuuf silaa siif hin dhufa. Yaada kee si baasuuf akkan deemeen dhufne karaan kan kee cufa. Silkiidhaan bilbiltee rakkoo kan kee hunda akkanaa dubbattu. Anis rakkoon qaba rakkoo kiyya garuu maaliif naan hubattu. Silkiidhaan bilbiltee hoggaanaan dubbattu. Ija kee lamaaniin imimmaan gayyaasta. Ufiif obsa dhabdee anas na dhabsiistee garaa koo na raasta. Jaalalli onneedhaan malee maallaqaan hin bitamu. Filannoo siif hin kennu bakka fedhe si qaba. Karooraan hin fidamu. Jaalalli aarsaa qaba. Akka dhageessu sanaa miti. Salphumatti hin milkaa'u si kaffalchiisa gatii jabaa. Jaalalli dhugaa garuu eessayyuu sirraan deemu karuu. Akka qamadiif garbuu waqtiin dhumateen darbu. Galma tokkos hin qabu jaalalli sobaa maqaa. Garuu jaalalli haqaa. Qaama kee keessa darbee galma isaa onnee dhaqaa. Jaalalli fala gooftaa kan keen barbaadu tooftaa innuu karaa isaa beeka ati immoo eessa ooftaa. Namni jaalala waliif qabu yoomiyyuu wal yaaduu hin dhabu. Naaf gala garaa kee hidhadhuu jiituu too jabaadhu. Rakkoon kun ni darba mee obsa qabaadhu. Murannoo qabaannaan obsuun ni danda'ama.
waggaa obsanii deeman furmaannis ni argama. Lammiin kiyya boo'ee osoo dhiiga cobsuu, dararaan jaalalaa yoo natti jabaates nin danda'a obsuu. Kan ibiddaan gubatee fi kan rasaasaan dhumate hunda eenyu beeka hamma inni ta'u. Dararaan jaalalaa hamma fedhe jabaatus isa kanan ga'u. Lammii kootiif laalachuun nan dhoowwus jaalachuu, garuu gammachuun qabu. Lammii waan nyaatu dhabuu, osoo lammiin koo bishaan dhabuu, lammiin koo bishaan dhabaaf osoo laffatee lafeen cabuu. Ka gariin dachaa baatu gareedhaan waliif laatu, lammiin keenya beela'ee dhabe waan garaaf nyaatu. Ba'aa lammii irra jiru lammiidha wajjiin baanna, hamma xiqqoo qabnurraa lammii rakkateef laanna. Yaa jaalallee too qaalii, yoo sirra jabaatellee meenaa obsuudhaaf yaali. Tasallee dogongoreen osoon siyyaan hin rafu, jaalalli safuu qaba an jaallatti hin gafu. Hamma fedhu turullee jiituu toosiif hin dhufa ayyoomuu sirraa nafu.